Meeqa gaafa wayyaanedha kan lolatti nu galche dantaa isaa wayyaanedhaan eessifate wayyaanee wajjin nu fixe. Yoo seenaa dubbanne jenne. Wayyaanee wajjin nu fixaa bee Oromoo kaatiyattuun koo wajjin qabsoodhaa manaa baane jechuu keenya. Biyya isaa guddifachaa ture jechuu keenya wayyaaneedhaan. Qabeenya keenya wayyaanee hojii saame. Kan Oromooti jettuun kachaa mallii makiinaa jaamu kana ijoollee Harargeeti uummata Harargeeti hagalche biyya Itoophiyaa. Sooressa keenya hunda wayyaaneedhaa wajjin walii galanii mataa dhaawanii qabeenya Harargeedhaa guurratanii biyya fiitiin misoomsan jechuudha. Oromoodhaa beeka dhiyoo maqaa kaase. Shanyii teenya wayyaanedhaa wajji ta'anii as garagalanii nu dhaawanii jechuudha. Hogguta kaabaa wajjiniin nu dhaawan wayyaanedhaa wajjin hogguta kajaarraadhaa janiin nu dhaawanii jechuudha. Oromoodhaa beeka kan nu dhoofise kun kan wajjinis nu dhahe ni dubbanne yoo jenna. Arra Oromoo jaas deebi'ee nuti. Oromoodhaa beekadhu. Nuti hanga kana diina Oromoo dhohinetti abbootiin teenya diina Oromooti dhohinettee yaati jechuudha. Dhugaa walii himneeti. Abiyyaa jiraatu. Dubbii gabaafadha. Abiyyi Ahmadaa jiraatu. Eenyumaa wajjin hanga kun sirratinitti hanga dhiirtii ta'e hin kabajamanitti. Hoggaatiif kabajees salaatamtaa jechuudha. Eenyuma jala hin deemin. Miidiyaan illee eenyuma jala hin deemin. Oromoo si kabaju malee. Si kabaju malee. Ulamaa'in akka ulamaa'itti sheekan darasaan akka darasatti qindaa'uudha qaba. Dargaggoon akka dargaggootti shamarran akka shamarranitti qindaa'uudha qaba. Qoosaa dhiisuu qabna. Miidiyaa gubbaarratti waan nu fokkisu irraa fagaachuudha qabna. Waan qushaasha miidiyaa irratti biyya teenya fokkisu waan hin fakkaanne nama kobalchiifne illee tagoonu dhaabuudha qabna. Biyya teenya bareechuudha qabna jechuudha. Ififis bareedaa ta'uudha qabna. Boonaa ta'uudha qabna. Hiraarii fi cinqii dhiisuudha qabna. Miidiyaa gubbaa. Cinqee haasa'u, hiraaraa haasa'u, dhiigaa haasa'u. Gammachuu haasa'u. Kaduu hedduun haddan taasa. Ta'atis ni tuuta waan ta'eef. Hiraariin haasa'in, dhiigan haasa'in. Baqadhu dhiiga waan jedhamu. Ilaalin. Reefka waan jedhamu ilaalin. Reefka qabrii qaba. Qamadii wallaansa qaba. Gargaari qarshii 5 10. Ilaalin. Sammuu kee eegi. Beetika guddatti jenne. Maallaqee guduunfadhu. Ammaaf suutii keessatti waliin fuunu jennee jirra. Dawlaa Arabaa keessatti waliin fuunu jennee jirra. Biyya teenya irra wal fuuna ni kaammoo biyya namaatti wal godhanna. Jaartiin teenyaas ni hojjetti, nutis ni hojjenna. Dubbii gabaabaadha mudhii hidhanne. Biyya teenya irra gad dhaabbanna. Kooskii takka maan taane dukkaana tokko maan taane itti fufna jechuudha. Qabeenya. Siyaasaan teenya qabeenya. Lolli keenyas lola qabeenyaati. Dubbii gabaabduudha. Kuni sarruma kayatuma qabsoon nu barsiisa boo. Qabsoon nurra bara siyaasaan nurra bara kayatuma. Nu waggaa meeqa
waggaa dhibba meeqa qabsoo gaggeesse arnumaan tana ka'eetuma qabsoo nu barsiisuu haa barbo kanummaa qabsootti godhee isaa siin ga'e nuyi waa'ee qabsoo jiru isa beeka bara meeqa hogguta kanaaf tanyaa wajjin nu fixa hogguta ka wayyaanee wajjin nu fixa oromummaan ati baantu kun anfariirri kutaa keessaa baasee ka tokkummaa barsiise nuyi oromuma keessaa oromoo jiru nuyi kamin amma oromoo keessaa oromoo jiru qofa hundi kutaa yaama amma waliin beenu maalire nuti cari nu dhageessaa nuti anniya nuti qallo dubbii gabaabdu nu laaligaa mee qabeenya yoo nuti ammas mataa gubbaa jirra ammas arguuf ta'e boo biitiga guddattiin siin jee gaazaa ba'uu deema hoggaa wanni kun baate Somaaliyaa tana hundaa wajjin nuutu daldala gaggeeffataan siin jee shaggar ol guddifnee jirra manatti ijaarrannee jirra biyya teenya ijaaruu qabnaa filannoonis hoggaa dhufte sagalee guddaa waan qabaachuu qabnuuf shaggar ol guddifnee adaamarraa eegalee hanga finfinneetti manatti ijaarrachuudha qabna dubbii gabaabaadha siyaasaa bareedaadha amma maas biyya teenya gaddachaanaa jechuudha rabbi qabeenya nuuf kennaa jechuudha Kita lagattanii jechuudha fayyaa isin yaakanna dubbii gabaabduudha tun amma qabsoo miti qabsoo biyya fi guddisuuti qabsoo biyya fi guddisuu irratti harargee jeetiin sitti dubbadha shamarran harargee dhiiraa harargee jeetiin sitti dubbadha biyya feenya guddisuu irratti qabsoo biyya ammoo oromoo jeetiin sitti dubbadha akkasitti haasawina jechuudha haasawni kun hundi akkatti haasawan qabaami ana harargee jechuudhaaf ciqilfadheetiin siin jaabar way boone miila walirra kaa'e maal asirratti awaamni nu biyyaa fi gosa qabaan yoo harargee guddoo dhiisi awaamni garte girrisaa nu shuwaruu fullo harkaa facaatee bar ooliyaa dhee eessa jirta kootu fullo fee kootu siin gulufsiisaa takka egaa akkamii Iya. Koridorle ampul ita kanum binne magala Dirida. Tara lembin. Tabale takka lembin. Ampul matak. Kuno gan silal. Halkani gushu. Naku fasif tabar. Naku fasif tabar. Jika bulu. Sapa ampul mata ko lembitu. Tese tuma Facebook ko baku makalesat. Hiyo aku makalesat karlen mubarisi tami. Nubili somsof. Akana lumtani isim fite abish. Nunyata. Nuti jolle da kaka biyinu fit nuti dura tatenya khatiru imtu ampuli takka dire dawanum binne abiyi simfite rasa sini dawe pila jalan sini de ono kamda ni gurgurra masara gurguru tide
anilleen OMN gurgure abiyyiilleen masaraa gurguruu dide masaraa abbaa jifarallee gurgure adda fulanne raayitiin yaa bulloo keenya taa'immoo taa'i lakkii hoplaan nun bitini ati kun yaa taa'i jo'ar hoplaan nama bittaa taa'i higaa amma yoom nu bilisoomsita gabaabdu yaa bakar waan irra dalagame ho nu fixee jira nurraa dhorke ka hottu dhiira taatu abiyyisan maanuu qatabda hottuuti dhiira taatu nurraa dhorke kanaaf meeqa barreeffama keeti moo kooriidara inni abiyyi jaareetu irra sirriidha maaligaa isin ajjeese nuun jechuun kottuuti nurraa dhorkika yoo dujjeese yoo ati waa qabaatte ifirraa huu dhorkuu dadhabdee siin ajjeesanaan jeettee baqatte teenyamaa odeessitare eeha duuba akkan duu barbaaddanii jettee baqattee miree ilmoo namaa ibiddan laattee kottuu nurraa dhorkika iyyee johar kottuuti abiyyi nurraa dhorki maa barreessita eeka maan akkanaa baraasafni afaan oromoo kottuu nurraa dhorke kaa'e eega nu fixee isin fixee oromoo abiyyi isin fixutti jira maali isin godhu jira jette kottu hamaa baqatte eeha kottuu nurraa dhorki kunoo zaahira ta'ame abiyyi barreeffamaan maa nu himta dhiira taatu dhufte najjeesuu deemanuun jette nurraa dhorke haa kottu malee teesseetu manaa sayin kaa ati eenyu waa takkaa miteeti kunoo ijoolluma feesbuuk irraan ilaaltu tanatti ijoollee teenya miskiin waan addatti of ilaalin hin jirtu my friend hin jirtu nama si olitti rarra'i mootummatti rarra'in waa tokko hin qabdu khalaas maallaqaaf yaalte nyaattee miti khalaas balta algoo ከልጆች ጋር ኑር አማቲ ዋሃሰውን ኦሮሞ ፍትከካሱዳ ሰቦ ኦሮሞ ኸና ስቲ መዳቀ ኦሮሞ ዱጋ ረቢ አቲስኒ በይታ ilmaan oromooti ni beekan hin dubbanne ilmaan oromoo laal obsaniitti garatti ciniinnatanii gochaati ilmaan isaanii goote sabni kun jiruutu ammaan tana qaqqabe malee tonkees nyaata Johaar sabni oromoo kun akkati isaan goote dhugaa ati ofitti qaanfadhuuti ammoos dubbate nuleen dubbannu callisi afaan kee wali qabdi sadarkaan qabettee